ture. Ijoolleen san waa takka itti hin dhagahamne. Jechuma kiyya tokkicha san qabatanii ijoolleen Arsiidhaa olii gadi hin deemanii Muniiraan seeratti haa dhiyaattu jedhanii biyya dawwalanii achi dawwalanii Shimallisillee na bare famous ta'e baran amma. Kadiir Jawaarit dawwalanii achi dawwalanii nadda dawwalanii uummanni gurguddaan kun alhamdulillaahi rabbil aalamiin yaa rabbi famous na goote jeetiin gammadu jiraan. Akkasitti hidha dhiyaachuu qabdii jaan jechuma kiyya tokkicha saniif jecha. Akkasittiin famous ta'e lubbu. Wallaahi wabillaa waan ati jettees quban qabu, an jaarsa kiyya waliin fataa jechaa jira, waan takka quban qabu. Dhiifamaa, waan ati jettees hin beeku, garuu yoo ka jettee jiraattellee ta'e bareedaa miti. Ijoollee xixiqqoo wallalteef jettee ati dhuftee waa dubbachuu hin qabdu. Osoo yoo dubbattee jiraattellee wrongiidha. Anis ijoollumaa bar lubbu, anis ijoollumaa bar, qaamummaan na guddate malee ijoolluma. Ijoollee jechuun bari dhaal maaltu jira seete, umriidhaan namni umriin qofaa miti bar, xiqqaa umrii qofaa sammuudhaan. Ilmoo amata 5 taatee bari akka nama ilmoo amata 10tti yaaddu jira, beekadhu. Ijoollee mana Harargeetiin jira, yaa buusi buusi kayettanii nan intaltee Harargeedha. Kun mana Oromooti. Haadha biyya Harargee munaaman hin jiru. Manni kun mana Oromooti. Mana Oromooti. Kadheengadda mana abdii eedira abdii bilisummaa dhaqeetiin algadda achi yaa'ii godheetiin mana abdii eedira abdii Mana bilisummaa. Oromoo taate. Buusi. Kutaa 11tti manni kun tokko laal. Habiibti. Dhageeffadhu, sittiin himaa, maaltu jira seete, laal Muniiraa teenya, maaltu jira seete. Ilmoon amata 5tiilleen akka ilmoo amata 10tti yaaddi. Sammuudhaan guddatuuf sammuudhaan xiqqaatu nama guddaa ta'e ka sammuun isaa akka ijoollee amata 3tti yaaduu jira, amma hedduu jira namoota akkasii. Saniifuu ati amma yoo namni ijoolleen ka jedhamu bar nama yaadni isaa xiqqaa tokkoon ijoollee jettaa bar. Umrii qofaan. Sirri wallaahi. Afaan ijoolleedha gisee jettu maaliif jedhame? Yaada isaatu ijoolleedha jedhama. Sirri. Guddoodha jechuun immoo nama yaada guddaa qabu, nama karoora guddaa qabu, nama namallee sagantallee nama addallee qabuu danda'udha, si galeemi. Kanaafuu maal jechuu barbaadeeti, osumaa wallalanillee waan dubbatte beekuu baadhullee adda qabuu qabda ture. Sirriidha, adda qabuun qaba ture. Ilma namaa ta'ee rasuuliin rasuulan ta'e ilmi namaa abbuma fedhee ta'e taanaan beeka, yaani ilmi namaa tokko ni qalataa. Garuu kalatallee miti beekisa, maaliif miira keessa galee namni ilmoon ilmoo magantaadha guukas godhan. Jecha hamallee hin dubbanne, ani waan takka qofaan dubbadhe ni dhageessa miidiyaa irratti illeedha. Sanammas wahumaan dubbachuu qabuudhaan dubbadhe beeka, waan dubbachuu hin qabneedha miti. Sanirraa jalqabanii akkaan daranuu miira keessa galee waan akkaan waa daranuu miira keessa galee waan biraa dubbadhu gartee na kakaasan, warrummaa nama akka komantii barreessu kun gartaa laal na kakaasan, miira biraa keessa na galchanii. Maaliif ani abbaa fedhe hin sodaadhu biyya tana keessa taa'ee, ani wallaahi maalin sin jaaga, nama sodaatu miti, nama harka kan nuuf hanga lubbuutti jabaatutti beekte. Kanaafuu hantuuta baarree irra taa'u baarreef dhabanii yeroo baay'ee nuti famous guddaa jiru. Yoo waan ati balleessite illee wallaahi hin dhageenya, har'a amma seenee miidiyaa kanaa amma jechuudha. Yoo kan hawaasa xuuxee jiraate taate, hawaasa tuquun bareedaa miti, yaa dhiifama gaafadhu. Hawaasa bar hawaasa lamaa wal tuqee bar, hawaasa Harargeetii fi hawaasa Arusii wal tuqeen sin jechaa jira. Eenyuun dhiifama gaafadha? Ati tokkorra gortee tokko arrabsite moo? Egaa Harargeetii yarraan godhe kaa lubbuu bakka irraa dhaladhe, hayi maal jettati? Hayi Muniira, sirrii miti bar kun. Sirriin turre, garuu sirriin turre, osumaan sirrii kan turin beekuun godhe. Hayi isaan sirriin turre, dhuga sirriin turre. Sirriin turre, akka sirriin ta'in isiniin beeka. Isaan yeroo hunda walirra goran, hunda yeroo hunda walirra goran. Walirra goran jettee yaadda? Sii keessa jira. Walirra, dhaggeeffadhu, walirra godhanii fi walirra godhanii wanta jedhamu miti bar, dhaggeeffadhu. Laal, abbuma fedhee kutuma fedhee haa ta'u, nama gandummaa qabu jaaladhu an akka maakiitti jechuudha. Nama jechuun kiyya qofaatu olii, kiyya kayisiitii gadii minaam wanta jedhamu jiru. Ilma namaa ta'e hundi wal qixa jechuudha. Addunyuma tana irrattu ilmi namaa hundi wal qixa jechuudha. Nama namummaa isaatiin kabaja jechuudha. Kanaafuu hawaasni immoo tuqamuu hin qabu. Hawaasni kamiyyuu an hawaasa kiyyan jaaladheetti hawaasa tokko xiqqeessuu, tokko arrabsuu hin qabdu. Osoo walalanii jiraateeyu bakka bitaa fi ijee yoo ta'e jalaa callista, jidduma callista jechuu malee tokkorra gortee tokko arrabsuun, because Amaaraa miti, Oromoodha ba, dhiiga tokko ba, dhiiga dhiigni tokko yoo walale tokkorra jiidee ka tokkorra jigee tokko lole inni nu doofaadha, si galee? Namni dhiiga tokko irratti tokko goruu hin qabu, yookiin adda galu, adda baasuu yookiin araarsuu yookiin immoo keessaa galuu. Keessaa galuu jechuun dhaabbattee ilaaluu jechuudha. An akkasitti amanaa jechuu barbaadeeti. Gana akkas goona. Kana fixannee gana akkas goona. Akkuma sitti tolee. Aan hin beekne wallaahi, waan nati jette illee wallaahi hin dhageenye. Rakkoon qabu silaa wanni ja'amees ja'amee, wanni kutees kutee, kaganaatiif yoo itti fufan itti fufnaa, dhaabbatan irraa dhaabbannaa, tana booda immoo. Muniira, amma immooti qabsoo karaa kanaan eegalte. Ee wallaahi wabillahi, karaa kanaan hin eegale. Leennoo maaliif ni obsinee, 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 daa'ima xiqqoo amata 13 fidanii hogguu asirratti afaan kaayan usnee laallee turree, haa gabbaanii dubbatanii, namni akkana godhe kun ijoollee Arsiiti, warri Arsii gurguddaan kun gabbaanii daa'ima namaa maa akkana gootan jedhanii haa dubbatanii inneeti guyyaa 4 5 fursaa kanneneefi turree, hin dubbanne, koflanii koflaan dabarsan. Gurguddaan as ba'eeti itti guura akkana beekti Harargeetti. Facebook irratti argeen ture bar, tokko qofaa miti, lameenuu waluma lameenuu wal qixuma wal qabaa jiranii miti. Hin goone, hin goone, hin goone, hin goone. Dura isaantu ka Harargee xiqqishaa qabee akkas godhe, nuti cal jenneetti itti ilaalle, haa dubbatanii jennee. Ani waan akkana kana keessa seenuun barbaadu, bakka dhisi. Seeniin ati seenuufi miti, ani ammas bira ol seennaan koomantii isaanii ni agartaa, waan isaan barreessu jiran. Koomantii isaanii kana haa laaltu, maaliif akka gartee magaalaa akka quba qabaattuufis itti hime malee magaalaa guutuu quba qaba. Sanumaaf. Akkasumaaf ani mana kana keessa taa'ee waa takkaas jechuun barbaadu, maaliif kabajaan siif qaba, obboleettii kee tanarra xiqqooti. Guys, warri waa arrabsitan waan tokko isin gorsaa. Nama isin arrabse arrabaan gorsuun qabdanii, okay? Akkuma jaanii argitanii jirtanii, arrabaan gaafa isin dhufte jaalalaan jaalala agarsiisaniiti shiitii darzana tokko qabattee karaa biyya isii galte jechuudha. Darzana tokko jechuun waan waggaa tokko uffattu geessaniif jechuudha. Isinii galee, nama isin arrabse tokko arraba deebistee yoo arrabsite isin lameen wal qixa taatan jechuudha. Warri as jala amma wal arrabsaa jirtan kuni. Atis yoo arrabte lameen wal qixa, tokko tokkorra guddachuu qabdan ishii, tokko guddachaa. Tokko guddadha, yoo isin balleesse isiidhaan wal qixa balleessuu hin qabdan. Maybe isirra guddachuu qabdan. Si yoo dogongorte atillee dogongoruu qabdu jechuu barbaadeetti. Warri waa arrabsitan arrabni furmaatan ta'uu waliin arrabsinaa. Hayyeen, maayikii xiyyaa nageen naa jiraadhu, bareedduu toose, yaadeetiin seenee rakkoon qabu, gizee biraa wal agarraa, bal'inatti naa jiraadhu. Isin ammoo ummanni as jala akkana waa barreessitan kun yeroo hunda isin nama tuquu malee, nama tuquu malee. Deem, Munira, waa tokko dubbatiin mana kanatti nagaatti deem, deem, mana bana dhufe. Gadaboo, gadaboo akka gara hin qabne ummata gadaboo Munira, kattu. Sorry, ifama. Nagee. Kuni waan hin taane ishee, maaliif jennaani mana kiyyatti nama tokko illee arrabsuu hin qabdu. Si galee, namni tokko yoo nama kabajee, I don't know, arrabni hin barbaachisu. Wallaahi laansi. Ani abbuma fedhe waan taane, mana kiyyatti abbaa fedhe waan taane, namni akka wal arrabsu nayyeewu mana kanatti. Dhiifama na godhisaniif si baasee arraba taa'ee sin dhaggeeffadhu nama yoo arrabsitu. Si galee, kunuu jechuun, I don't know, akka waan ay bareedaa miti. Wallaahi. Bikkuma biratti fi wal arrabsaa wal irraa fixadhaa, mana kana dhuftanii ammas nama hin arrabsinaa, warri koomantiitis. Wal qabadhaa, bikka biraa deemaa ishee, bikki kun mana arrabaa, mana nama wal arrabsanii miti kun. Ani hundi keessanuu anaaf tokko ishee, Muniiraas nin jaaladha, isinis nin jaaladha.